Walaloo nasihaa Ramadaanaa. Ji'a kana keessa waan ta'u ilaa namaa, ulaan jannataadhaa hunduu ni banama. Galanni ibaadaatis dachaadhaan kennama. Dhufe baatiin barakaa yaa ji'a Ramadaanaa, gammachuudhaan simanne gaddumaan adda baana. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، دبتشو أفكاني إرى دبي خيري. يا ربي يا الله كريم يا جباري، هاسابو أبوستو نوف قد وانغاري. Ati gooftaa keenya hundumaa dandeessaa, waan niyyannee kaaneef hundaa nu dhageessaa, kan nuti dubbannu nuuf godhi bayeessaa, nu dubbachuu malee situ dhageessisa, adaraa nuuf kaa'ii qalbii sabaa keessaa. Baatii nama maanaadhaan Aamiin summa aamiin. Rabbi nuuf dhagahee, kaayyoo guddoo qabna mii biraan nu gahee, furtuu khayrii banu harkara nuuf kaahee, keessaaf booda keenya ilmiidhaan nu faayi, waanjoo wallaalumsaa nurraa lafa kaayi. Mee nuuf kenni gurra waan khayrii dhagahu, jechaa ergaa qabnu qalbiirra wal kaahu, abdii qabna akka namnis nuuf dhagahu, kanaaf guduunfannee dhufne isiniin gahu, qalbi nuuf ergisaa gurraanis dhagahu, laayikii fi shariin obboleewwan keessan biraanis nuuf gahu. Baatii Rahman. Alhamdulillahi yaa Rabbi yaa Allah, baay'isaa shakkaraa yaa ikwaanii fillaa. Hundi waggaa gahee mee yaadaa obbolaa, gariin du'aan deemee fagaate halaala, qabrii seeneeraa addunyaadhaan ala. Waggaa waggaa gahuu maalumatu caalaa? Waan Rabbi nuuf oole yaa sabaa ilaalaa, shukuriin kan saati nu maal goonaaf silaa? Kun kenna guddaadha, baga gammaddanii, carraa as qaqqabuu warri argattanii, irra caaltuu ji'aa ta'uu ni beektanii, isin yaadachiisuus yoo nurraa feetanii, abshiraan yaalla yoo isin jettanii. Isaan dura garuu yaa uummata keenya biyyi keessaaf alaa kan dhihoof fageenya, baga geessan ji'a araaraaf nageenya. Egaa baga geenyee, xiqqaaf guddaan marti keessummaa kabajaa ji'a nageenyaati. Kanaafuu gammachuun sirriitti simannaa, keessaaf duuba qalbii qulqulleessuu qabna. Bu'aa hunda caalu kun badhaasa kennaa, toobaan qulqulloofne qophii taanee eegna. Nuti qulqulloofne yoo eegne mee fira cufa dilii keenyaa kan har'aa fi duraa, miindaan ji'a kanaa dhiqee deema nurraa. Akka waan hidhamuusaa. Egaa yaa uummataa haalaan caqasaame, isin yaadachiisna hanga danda'ame, hundee isliminnaan irratti ijaarame, harkaanota shanan hadiisaan kaa'ame, tokko Ramadaana jira katabame. Qur'aana irrattis cimee dubbatame, soomuun nu irratti dirqama godhame, iddoon kun cimtuudha namni yoo fahame, itti fayyadamnaan jannataan faayame. Haala kana Ilaa ofirraa dhaggeeffadhaa, kun dubbii Rabbiiti, aayaata qur'aanaa Baqaraa keessatti: yaa warra amantan, isiniin irratti soomni Ramadaanaa waajiba ta'eera akkuma uummata turan isin duraa, ajrii guddaatu as keessa jijjira, ibaadaa gochuudha jabaadhaa yaa firaa, waadaa nuuf galeera jannataan abshiraa. Waa duraan dagannee irra tarkaanfanne, hiikkaa soomanaadhaa utuu hin dubbanne, nutis beekneef miti gurraan dhaggeeffanne, irraa isiniif himna hanguma hubanne. Soomana jechuun eegaa dhaggeeffadhaa, fajrii ka'anii hanga magriibaadhaa nyaataa fi dhugaatii irraa of qabuudha, gosa ibaadaatiin Rabbiin gabbaruudha, faayidaa hin qabu ooluun agabuudha, soomas hin jedhamu yoo rafaa ooluudha, salaataa, zaakkaraa, du'aayii gochuudha. Kana qofaas miti, jira kan biraanii: qaama miiraa ofii qabuudha cimsanii, hawwituu waa hundaa nafsiyyaa tiksanii, fedhii foonii yookaas shaawaa daangessanii, warra halaalaatiif hoo eeyyamaa halkanii, ibaadaadhaaf qofa kan ta'e guyyaani, dubbii karaa malee irraa of eeganii, Rabbiin gabbaruudha soomaan jabaatanii. Wanti hubatamu asitti uummataa keessattuu dargaggoo isin ilaallata. Soomaan jira jedhee nyaata saalagata. Waatsaappii seenee Feesbuukii daawwata. Ajnabii waliin chaatiidhaan dubbata. Waan hayyama hin taaneef wajjiniin taphata. Yoo fedhes bilbilee himoodhaan gaafata. Sirba qabsoo jedhee banee dhaggeeffata. Kan silaa qara'u yeroon isaan gubata. Soomaan oole jedhee booda lulluqqata. Ofii ibaadaa isaa garuu kanaan galaafata. Akka kanaan mitii firaanuuf dhagahaa, intarneetii cufaa, ibaadaaf qophaahaa, zambii keenya kalee dhiqachuu nuuf taha, yeroon keenya badde kan darbee ni gaha. Yoo sagaleen keenya tarii dhaga'ame, wal yaadachiisuun erga jaallatame, sadarkaan isaa guddaame dhaggeeffadhaame, ji'a kana keessa sheexaanni hidhame, balballi azaabaas jedhan ni cufame. Muujizaan saajiba. Ji'a kana keessa waan ta'u ilaa namaa, ulaan jannataadhaa hunduu ni banama. Galanni ibaadaatis dachaadhaan kennama. Du'aa'iin gabrootaas haalaan qeebalama. Egaa faayidaa isaa kunoo dhageessanii, yaadachiisaaf malee duraanuu beektanii, amma immoo yoo xiqqoo kan nuuf obsitanii, gurra gadi qaa'u yoo nuuf ergistanii, xiqqoo waliin turra akka nun ifanne tasa jarjartanii. Soomuma jechuunuu hiikkaan isaa maal inni akkuma ilaallee dabarsine sanii, innis Rabbiif jecha waan fedhan dhiisanii, fedhii nafsiitirraa yeroo of qabanii, nyaataaf dhugaatiillee hundumaa dhiisanii, waanyoof hamii zulmii irraa eeggatanii, kan sharrii dubbateef keerii deebisanii, galgalaaf ganama nafsii toohatanii, haqa Rabbiitii fi kan namaas eeganii. Akkasiin yoo soomne ni milkoofna guddaa. Tarii dogoggorri ta'us birriin gaddaa, kan baranaa gahuu keenyatti gammadaa, mul'isuudha qabna jijjiirama addaa. Kun nasihaa keenya namuu haa dhagahuu, ofirraa xiqqeessaa bilbilaan haasahuu, yeroo keessan gubaa ibaadaaf hin ta'u. Waa'ee Ramadaanaa danuudha yoo kaasne, barraa'ee hin dhumu qalamaan katabne, haa dhaabbannu laata asumaan goolabne, moo hafeeti jira wanti nun dubbanne? Lakkii, hafee jiraa. Dhiifama gaafachaa waa'ee ji'a kanaa itti dudubbachaa, baatii Ramadaanaa ji'a kheyrii dachaa, ji'a wal barsiisan ofiifis barachaa, wajjiniin haa turru du'aayii kadhachaa, namoota rakkataa kan qabne ilaalchaa, ollaa keenya laallee itti saddaqachaa, miskiina karaarraa waamnee wajjin nyaachaa, egaa xurree hedduun waliin tarkaanfachaa haa deemnu wajjiniin ajrii barbaachaa. Isinitti dheerateera natti fakkaata, baay'inaan hundaa'uun hin fidu furmaata, kan qalbiin dhagahuuf xiqqumaan hubata, kan caalaa deemuuf isinitti dheerata. Eeyyen, dhugaa keeti, amma nu haa gahu. Seenaan ji'a kanaa dhumuu hin danda'u. Ji'a jaalalli seenee jibbaan gadi bahu, jallataaf jallisaan shayxaaniyyuu nahu. Xumuruudhaaf turre, waatu hafe namaa yaadaan ture, kan yaadaan ture jedhee kan hafe maalumaa? Leeylatul Qadrii akka baatii kumaa, sunnaan achi keessaa fardiidhaan madaalama, fardiin isaatimmoo akka 70, kunis ji'a kana keessatti argama. Ji'a namni hunduu walii waliif yaade, wal gargaaruun cimee miskiinni gammade, wal cinquu, wal tuffii, wal dararuun bade, raaxmataaf arjummaan nama keessaa madde, kanaaf ibliisis ofittaaree gadde. Nuti xumuruu fi nu dhagahaa namuu, carraa argametti amma fayyadamuun keeriitti jabaannaan milkiin hin dhabamu. Duraan of dagannus of yaadachuu caala, kan toobbatee deebi'ee jannata ni dhaala. Egaa yaa uummataa kan fagoof nu biraa, namni ergaan keenyaa qaqqabde simbiraa, hanga dandeessanii nuuf oolchaa hojiirra. Obboleewwan diinii marti nu dhagahuu, Ramadaana milkii isiniif haa ta'u. Ergaan keenya ammaaf asitti dhumate, yoo isin nuffisiise tarii immoo dheerate, utuma hin beekin nurkaachi fagaate. Dhiifama nuuf godhaa, qalbii hin cabinaa, waan nu caqastaniif galata hin dhabinaa, du'aa'ii keessaniin nu hin dagatinaa. Nagaan nuuf turaa gaa, asumaan goolamne, Rabbi nuuf laaffisnaan ni dhufnaa deebine. Baatii rahmanni Rabbii caalaatti barbaadamu. Qopheessitoonni walaloo barreessii sagaleessuun kan isin biraan gahaa ture an Jaafar Aadamii fi Anis Zabiibaa Muhammad. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ramadaan Kariim. Baatii kabajaa isaatiif shaytaan illee ni dhamu. Akka hojii khayrii.